biyya keenyatti araarami. Biyya keenyatti araarami. Nagaan biyya kanaa sirka jira. Boqonnaan biyya kanaa sirka jira. Aragalfiin sirka jira. Namni yaa Waaqayyo fiiguu duwwaadhaan waan milkaa'u se'a. Fiigichoodhaan hin milkaa'amu. Milkaa'inni sirka jira. Boqonnaan sirka jira. Rafaniif irribi naman qabu. Nyaataniif hin gammadani. Boqonnaan sirka jira Yesuus. Rafaniif irribi naman qabu. Nyaataniif yaa Waaqayyo hin boqotani. Yaa Waaqayyo baay'ee nyaanneef hin boqonnu. Garuu ati keessa jiraannaan yaa Waaqayyo xinnoo nuti qabnutu nu eebbifama. Xinnoo ishee rafnee boqonna. Rafnee boqochuu kan dandeenyu yoo ati nu gargaartedha. Sireen keenya nuu mijachuu dideera. Firaashii qaqayyaranii dadhabanii namoonni baay'een yaa Waaqayyo. Uffata qaqayyaranii dadhabanii namooti baay'een yaa Waaqayyo. Mana geeddaranii dadhabanii yaa Waaqayyo. Dooktara geeddaranii dadhabanii yaa Waaqayyo. Har'a araara keetitti geeddara yaa Waaqayyo. Araara kee duwwaadha bilisa kan nama baasu. Araara kee duwwaadha biyya keenyaaf kan falu. Araara kee duwwaadha dargaggoota kan lafaa kaasu. Araara kee duwwaadha ikoonoomii biyyaa kan lafaa kaasu. Araara kee duwwaadha nagaa waldaadhaaf kan deebisu. Araara kee duwwaadha tokkummaa waldaalee kan deebisu. Yesuus ilma Waaqayyo araarri kee biyya kootiif haa ta'u. Maqaa gooftaa Yesuusiin araarri kee warra ameen jedhan hundumaaf haa ta'u. Waaqa araaraa maqaa Yesuusiin araara keetiin gara keenya ilaali. Araara keetiin gara keenya ilaali. Araara keetiin gara keenya ilaali. Gooftaa Yesuus namoota ameen jedhan hundumaaf araarra ta'u. Namoota ameen jedhanii namoota sagalee koo dhaga'anii ameen jedhan hundumaa wajjin yaa Waaqayyo harka wal qabadheen si kadhadha. Tokkummaadhaan yaa Waaqayyo si kadhanna. Tokkummaan wal bira taa'uu miti. Yaada tokkotti walii galuudha malee. Yaada kanatti kan walii gale inni tokko. Inni yaa Waaqayyo Waaqayyo wajjin tokko. Inni ana wajjin tokko. Kan yaada kanatti walii galee ameen jedhe hundinuu abaraaramu. Hamiliqu rakkina bara kana dhufu. Hamiliqu balaa bara kana dhufu. Balaa abiddaa biyya keenya irra dabarsi. Balaa sochii lafaa biyya keenya irra dabarsi. Balaa lolaa biyya keenya irra dabarsi. Balaa beelaa biyya keenya irra dabarsi. Balaa sochii lafaa biyya keenya irra dabarsi. Maqaa Yesuus irraafamuu biyya keenya dabarsi. Balaa abiddaa ka'aa jiru. Yaa Waaqayyo Finfinneerra, Jimmarra, magaalota garaa garaarra yaa Waaqayyo manoonni gubataa jiru. Araara keetiin gara biyya keenyaa kottu. Kana kan argu araara kee duwwaadha. Kana kan miliqsu araara kee duwwaadha. Namni si kadhataan jiru yaa Waaqayyo hundinuu isa gubatu ilaalee kolfee daraba. Maaloo yaa Waaqayyo araara keetiin gara biyya keenyaa ilaali. Lolli biyya keenya irraa haa dhaabbatu. Beelli biyya keenya irraa haa dhaabbatu. Bara baraan biyya beela keessummeessitu hin godhin. Addunyaan beelaan nun beekin yaa Waaqayyo beelli seenaa ta'u biyya keenyaaf hin ga'a jedhi. Barri sin gaara kana jala teessanii boossanii hin ga'a. Hola radia cosa pradia lo veneza pradia she ligra vala du vina basura la bagadara la bara la bara la bara la bara la bara la bara la bos ne crevede le vegede la bara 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 la bas maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosin hinga balaan abiddaa hinga balaan beelaa hinga balaan lolaa hinga balaan sochii lafaa hinga nuun jedhi yaa Waaqayyo hinga nuun jedhi waan biyya keenyatti araaramtuuf abbootitti haadhotitti dargaggoota ijoollatti dubaroota dhiiratti waan araaramtuuf si haa galatu. Fuula kee waan nuu deebisuuf si haa galatu. Kadhati keenya si bira waan ga'eef kaleessa cubbuu keenya si bira ga'e kaleessa rakkisaa ta'u keenya si bira ga'e amma garuu galgala kanaa kaasee yaa Waaqayyo kadhanni keenya waan si bira ga'eef si haa galatu. Waaqa nanawweedhaaf gadi jettee nuuf gadi jettee si haa galatu. Waaqa akkuma nanawwee nu laaltee si haa galatu. Maqaan kee haa eebbifamu. Olol jedhi kadhata keenya waan ilaalteef ulfaadhu. Ayyaana nu baay'ifteef eebbifame. Namoota ameen jedhan hundumaaf yaa Waaqayyo araarri kee waan ta'uuf si haa galatu. Gooftaa galanni siif haa ta'u. Eebbifame. Olol jedhi maqaa gooftaa Yesuusiin. Ameen.